Ashamaar kafuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota obsee amboo jalatti argamtanii akkam jirtu fayyaa keessanii ani obboleettiin keessan manan jiru safaran jiru keessatti nagaa guutuun qabaanis nagaa keenya baay'ise Yesuus Kiristoosiif galannaa ta'u jechuun jaaladha. Akkasuma warreen hordoftoota obsee amboo taasan hundumti keessanuu baga nagaa taasan isiniin jechuun jaaladha. Viidiyoo kana dhageeffachuudhaan ilaaluudhaan dursa like, share, subscribe gochuudhaan na bukkee dhaabbadhaan jajjabeessaan isiniin jedha. Akkasumaan immoo baga geessan baga walmaan geenye barri kun bara gammachuu, bara jaalalaa, bara tokkummaa, bara waa yaaddan itti milkooftani bakka karoorsitanii yaaddan baratti geessan isiniif haa ta'u jechuun jaaladha. Akkam jirtu fayyaa keessanii ani jira galata Waaqayyoo. Isinirraa badeen jiraan isiniin jedha maayikii hin qabu maayikii fayyadamaan jiru garuu sagalee kiyyaa hin dhaga'ama jedhee abdiin qaban isiniin jedha. Kanaaf hundumti keessanuu mee akkam jirtu nagaa keessanii ani obboleettiin keessan nagaa guutuu qaba. Isa nagaa keenya baay'ee Yesuus Kiristoosiif galanna haa ta'u. Akkasuma immoo obsee har'a maalluu fiddee dhuftee naan jechuu dandeessu guyyaa ayyaanaatiin asitaa waree naam isinirra baay'isu waan isin gammachiisu waan isinitti tolu qofa bichaadha kan inni dubbadhu isiniin jedha. Maali yoo jettanii innis obboloota kiyya biyya Arabaa yoo inni obboloota kiyya shamarree biyya Arabaa keessa jirtan hunduma keessaniif dhaamsi kun isiniif ta'a jedhee abdiin qaba. Maaliif yoo jettanii ayyaanni yeroo ayyaanaa amma namoota tokko maybe free time argatanii eeyyamanii fi ayyaana keenya beekanii xiqqoo sammuu isaanii eeguuf jecha wantoota garaagaraa hojjechiisuu danda'u mana keessattiin. Warreen immoo gonkuma akka kiyya turtan ayyaanmaa kan jedhamayyuu kan hin beekne batalaa olii gadi jooruu fi mandara keessa siifachi raafamuun iyyuu guyyaa ayyaana keenyaa kan itti mul'atu akkasinitti hin dhagahamneef. Maali yoo jettani ayyaana jechuun ayyaanni maali? Bara jijjiiramu jechuun maali? Bara nu jijjiiramoo nutu bara jijjiira? Of jijjiiruu moo bara jijjiiruutu caala? Ayyaana irratti yoo xiyyeeffatamu jechuudha. Ayyaana jechuun turgumiin isaa maali? Guyyaa obboloonni yoo inni firoonni walitti dhufanii maatiin waan qabu inni hin qabnes inni qabus walitti fidee diggisee nyaachee dhugee kolfee taphatu. Wanti sirriitti maali reesi? Kolfaa fi tapha maatii keeti. Nyaachi maali? Maa turgumii qabu. Nan beekamoo akka nyaachaa abbotaan laanne nuti warra achi deemne hojjennu akka nyaachaa abbotaan laanne beekna. Garuu jaalala maatii fi maatiin wal ta'anii isa iddoo tokkotti gammadanii dabarsan hin naaffina. Garuu kanaaf obsee maaliif akkana nuun jettee jechuu dandeessu. Wanti akkana isiniin jedhee fi isinitti hin dhaga'amiin barri bararraan jira jechuudha. Barri hin dhufa hin darba. Garuu bara sana keessa of kalee kan darbe bara sattaanuu hin ga'a jechuudha. Kanaaf obboloottan kiyya obboloottan biyya Arabaa keessa jirtan hundumti keessanuu ayyaana jettanii wantoota garaagaraa jettanii akkasinitti hin dhaga'amne gonkumaa. Nama fakkeenyaaf dhugaa Waaqayyoon isiniin jedha. Ayyaanni normaal akkuma inni achi jiruuti. Umana itti fakkaatu maasitti hin gammadu maasitti hin galu. Maaliif itti bareera waan ta'eef. Biyya keessatti galtullee waan achitti dabarsaa turte sana fuutee dhufta. Oo xiqqoo sochii namoonni si bukkee taasisaniif xiqqoo sitti toleen alatti homaa jijjiirumsa hin qabu jechuudha. Kanaaf maybe yoon yaani innan gara maatii deeme ayyaana natti fakkaatu malee ani gonkumayyuu dhugaa dubbachuuf yaani normaal akkuma innaa kan ittiin ilaalaa jiran. Akkuma innaa kan innaa isiniin jedhu yaani jira miti. Yeroo kaanis nan nyaadha nan dhugaa nan taphadha bas. Amma sanuma jechuudha ayyaanni. Amma ayyaanni baruu miti waan tokko natti fakkaachaa jira. Walitti hisaa waan jira ayyaana. Maaliif jettani dur natti jiru fe'iisa hawwiin waan hundumtuu na keessaa dhufte waan ta'eef biyya keessatti illee naan galu natti fakkaachaa hin jiru jechuudha. Maal gochaa jirtan moo jettanii biyya deemuufini biyya naan deemu immoo warra abbaa warraa kiyyaan deema achittiin ayyaana dabarsinaa asitti nu dida waan ta'eef kanaaf achi deemuudhaafini ani immoo shukki ooyiniin immoo bagattiin isin hin ga'ellee jechuu yeroo hin arganne xiqqoo ishii yaani bokkaan garaagaraa rooba malee maa viiziillee ta'ee miti kanatti viidiyoo seenuun na dabbare jechuudha. Viidiyoo waraabuun na dabbare malee waa biraatiin miti isin hin jedhaa bagattiin isin ga'ee dhugaa Waaqayyoo dubbachuun bagattiin isin ga'e. Lubbuudhaan jiraatanii
bara kana arguunu wanta gaarii tokko jechuudha. Lubbuudhaan jiraatanii bara kana arguun baroota rakkisaa baroota lubbuu hedduu dhaloota hedduu fudhatee darbe keessatti waaqayyo eegee isin tiskee biyya gandaa keessatti dawoo isiniif ta'e bakka dhokannaa bakka targalfii isiniif ta'e isin eegee sa'aatiif yeroo kanaa isin ga'e bara kan isiniif jijjiire waaqayyoof galannaa ta'u hunda dura caala jechuudha. Waan hunda isaatiin waaqayyoof galannaa ta'u. Naan bakka geessanii gammadaa waan markaa qabdanitti gammadaa innaa hojjettan gammadaa sammuu keessa hin canaannaqina sammuu keessa hin dhiphisina waan bakka iddoo jirtan ta'a iddoo jirtan fakkaadha. Biyyi lafaa hin dhuftis wanti biyya lafarraa hin dhuftis hin darbitis garuu wanti hin darbine hin dhumne nagaan waaqayyoo fi ayyaanni waaqayyoo gargaarsi waaqayyoo isin faana jira waan ta'eef gonkumayyuu waa'ee biyyaa yaaduu dhiisaatii ayyaana maal taate biqiltasoo warra kiyyatti hin dubbanne manaa abboo sim jedfataa jedfaarfannaa kee banaa hojii kee hojjedhu abboo dhugaa waaqayyoon isin jawaa homaa dantaatti kenniina ani yeroo natti dhaga'amu maal isee tadinaan achi ture jechuudha dhugaa isaa dubbachuufi yani amma bakkee kanatti wanti bara lawwatamu wanti soomana dubbisu hin jiru yeroo sana wanti natti dhaga'amu maal isee tan yeroo hayyaana waggaa ennaan ani ijoollee shiduuba biyya keenya hin nyaatu hin dhugu hin kolfu hin taphatu inni qabnes inni qabus guyyaa gaaf sana waan barbaade man ta'in qeesaatii gadi hin ba'u taa'ee kolfee taphata ani garuu guyyaa gaafa sana yeroon ijoollee shidudde duuba kaadhu bichaadha kan hin haaruun ture kan hin bo'u malee ayyaanum kan jedhamuyyuu nattis dhaga'amee sin beeku kun ayyaana keenyas ta'e guyyaa gaafa tokkootiif daabbootu ishee hin beeku biyya gandaa keessatti waan tokko godhee hin beeku waxee ila wayii gadaanaa guyyaa biraa waxii san nyaata Itoophiyaan nyaachaa ture achitti guyyaa gaafa ayyaana keenyaa wayii gadaanaa misira waxee hin beeku gonkumayyuu homaa bakka difficult yani waan mana argeenyaadhaan dhiisa homanatti fakkaatu garuu wanti xiqqoo ishiinatti dhaga'amu yumaan seetan ishii niitiin na fuutee baatee ganamaan gagalgalaatti na joorsaa na oolchitee kan hin dadhabe ishii qofatu irratti dhaga'amu joormaan gaafa sanatti mul'ata gaafuma ayyaana keenyaatti mul'ata. Innaa kanaaf hordoftoota kiyyaa animmoo wantiin isiniin jechuu barbaadu kanaadha. Yani waan wanti ta'uu hin qabu kun immoo ayyaana jechuun turgumitti hin lakkaa'ina waan dhuftuudha barbaraan jirti waan kana nama canaannaqee maatii kiyyaa minaamin jama jechisun ta'e reklamii kiyya moodi badhee jiraan isiniin jedha kana fakkaata anis xiqqooshii Indemia enjira jechuudha kanaafi amman gaafan deebi'ee dhufuutti viidiyoo kiyya naaf ilaala like share subscribe na godha moyoo haalli mijate immoo achittis immoo waan hojjedhe maal akkan godhe maal akkan nyaadhe akkamitti ka'ee akkamitti rafee waan hundiyyuu viidiyoo saniif waraaba jechuudha. Eebi haalli nageenya xiqqooshii gaama ayyaana kana yoo baay'ee yaani Inna kana oo ta'e nalatti bilbiloota kana siifachi fuudhu kana yoon sodaadhe nala irratti waan nyaadhe hunda saja keessanii hin argitu jedhee habdiin qaban isiniin jira isaaf immoo haala nageenya waaqayyo nagaadhaan geessee sinaa galchuu nuun jedha obboloottan kiyyaa yaani amma fumtuun jiru akka seexanaati waa'een biyya keenya hin beekamu. Kanaafi akkanan isiniin jedha hordoftoota kiyyaa ammanuma shukkisiniin jechuun dhufee ammanuma fataa Yoinin immoo yaani anis xiqqoo ishee sinfaana wonaa sayna wayya kan maafan dhufeen isiniin jedha hordoftoota kiyyaa like share subscribe gochuudhaan na bukkee dhaabbadhaa baga geessan onnee kiyyarra baga geessanii baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja bara kana keessatti immoo warreen viidiyoo kiyya yeroo ilaaltan isin mufachiise warreen jechoota hin taane yoon dubbadhe isin dagachiise bara kana dhiifama naa godhaa. Bara garaa walitti jabaatanii namni waliin hoodu namni walitti mufatee jiru baratti dhiifamu walii godhee bara haaraatti cehanidha. Ani namanitti mufadde hin qabu hordoftoota kiyya keessaas ta'e nama normaal naalitti mufadde hin qabu garuu kan natti mufadde yoo jiraattanii dhiifama naa godhaa isiniin jedha ani isiniin jaalladha isiniin kabajaa baay'ee tokko isiniin jaalladha isiniin jedha dhaamsa kana ammoo yoo isinitti tole comment godha, share godha, subscribe na godha.
isinin jedha amma nufutti YouTube kiyya ne jala dadhaban isinin jedha hordoftoota kiyya bagattiin isin ga'e amma gaafan deebi'ee dhufuutti nagaan turaan isinin jedha haasuma naasa keessatti hodhu goggoli jiraate dhiifama godhaan isinin jedha shaaloom nagaa waaqayyoo isin faana ta'u baa